Hin deemam. Eessa deemte? Makiinaa Gondar isaa qaban. Mannaaroo keessa. Aboo namicha gotaa kan maal taate? Maa? Hayi. Ani batti. Hayya nas. Makiina moo? Dhaabbadhu mee na sonara qabama. Maaliif? Makiina moo? Eega. Makiina waan deema malee. Laa laa laa. Saidoo. Eessi ee barbaadee ammoo. Wallahi waqasman billah karaan gartee dhageeffadhu. Eegaltee amma rakkoo. Dhageeffadhu hateero. Haakii waan fedhaa ta'u karaan. Aboo ilmaan kee keeyyatamaa guddisuu akka ta'u feetaa? Maaliif himatamaa ta'an hayi? Boo karaa karaa badaa bara. Maa dirqama Dhageeffadhu. duuti achi qofa jirti maa? Yoo guyyaan geessisitti illee bidua. Xayyaaraan. Xayyaaraan deemtee nagaan deebiin keetu waan guddaa. Tikeettiin hin jiru. Makiinaa dhiisi. Har'a hin jiru ganaa guyyaa lama sadii booda malee. Xayyaaraan deemteetu nagaan deebiin keetu waan guddaadha. Saidoo si gartee oodha. Adeero. Saniifuu makiinaa jechuun ulfaataadha bara. Yaa kii maaltu ulfaata? Makiina ma karaa hagam Karaan guyyama tokko deemame. tokko miti maaliif saala man deemne adeero. Hayya nu Saidoo gocha buleesoo. Nu yaasi yaa kii. Yoo ta'e illee amma miti meeta ta'e. Ati tokko makiinaa bira naa himi yookaan gaafadhee taaksiin dhagaanu. Siifin qopheessan yoo ta'e illee makiinaa mana si qopheessan. Laa makiinaa manaati miti. Inni waan jefe godhu. Uummata waa hojii deema yaa kii. Laala hin ta'u adeero tasgabbaa'e. Uummata waa hojii deemu bareeda. Yaasu. Aboo buleesoo jiraachuun feetu. Yaa kii nu yaasi makiina eessaa mannaaraan hin jiraa miti taaksii yoo gaafadhe geessina. Baga bara iddoo gaba bara. Dhageeffadhu mee. Taaksii yoo gaafadhe taaksii Ishee ati qoy qoy. Ati amma rakkoo naa osoo dhufte atam. Laa miti yoo deemte eenyu bira deemte Gondar immoo. Ni gaggaafadha. Suuraa mul'isaa gaafadha. Mucoo Suuraa Marsaa marsaa ni beektaa? Marsaa ni beektaa? Mana hin beeku. Caallisee gaafadha. Obboleessatti yoo argee bilbila. Namaan tulchisatti ni malaa waama. Obboleessi anu dawwalee kan hin kaasne bara gaafa kan maallaqa gaafa kan maallaqa dabarsine san. Akkasii miti akkasitti waamu. Lakkoofsi kennan beekami. Achi dhaqee na biraatiin irra bilbilchiisa. Dhaamsootti isin dhufe kootti jedhee waamsa mucaa. Gondar eegee booda. Dhaabbu siima. Haa inni dhufu eegatiniin Sumayyaan bara itti wajjin himtee gara bara manaa deema. itti himtee bara warri itti himtee jirti bara. Beeka himoo haa himtu isiin. Egaa. Hayya yaasu. Mala mala na beeka dhiisu akka itti akka itti mana isaanii argatu. Sodoo meeti jaakoo tasgabame. Akka itti mana Tasgabbaa'e itti deeme. Mana akka itti argatu na beeka. Tasgabbaa'e meeti yaadime dura. Yaasu. Wanni kun gaarii ta'a. Adeero ilmaan kee ilmaan kee guddisuu guddifachuu feetu. Jiraachuu feetu. Bara Achuu fedha yaa kidduuti. Ama ati ee dhugaadha amaariffallee yoo beekte amma maal beektaa amaariffallee yoo beekte garuu Ewa. Ayi lamma ati makiina bakka naa himtamu. Dhaqee taaksii nanuun dhaqaa. Taaksii qabadhee makiinaan Gondaree isa jedhee abba fedhe na geessa. Bara ta'ullee asin geessaa kun qubani asin geessaa bara garuu an si geessee akkamitti si jala deebii ceesa deebi'ee gataa. Maaliif deebi'e? Adeero karaan kun bara ulfaata bara. Yaa akis yoo si ulfaate anaan ulfaatu. Yoo si ulfaate hin ulfaatamu. Obboleessoo nama gartee makiinaa keessa gabbuusaniiti haalaan ta'an irra Sun yeroo lolli jiru yeroo rakkoon jirtu adda addaati. Yoo amma Ammallee sanuma xayyib. Tasgabbaa'ee jira amma. Amma eessa bulte deemtee? Yaa tasgabbaa'ee hoteelli guutee maa? Bakka fedhe bulaan karaa gubbaan bulaa. Asii miti taarifa yeroo deemnu meedaa keessa ciisaan bullee bakka bosona bineensa. Bar kunii fi sun adda bara yeroo kayyi. Maaltu adda godhe? Yaa woo tasgabbaa'e. Ilmaan kee akka yeetii mata hin godhin taa'e tasgabbaa'e. Abboon akkana asii dhiisa. Amma bakka yoo na himte nu yaasi. Qoy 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 qotume qotume qotu. Maal beektaa? Tikeenni tikeeta har'aa fi boroo eneeti. Qoy. Gana har'aa boru Boruu. Ishi boroo eneeti. Wantumaan achi dhufeef maali nama? Boroo hin mur. Wanta achi dhufeef maali nama? Wanni gara biyyaa galeef maal rakkoo? Miti kaa. Ilmaan siya barbaaduuf himi? Ta'ullee bara akkanatti miti bara. Nu yaasa makiinaa bakka jiru na yoo naan hin deemna. Yoo naan himin immoo anuu taaksii gaafadhee deemna. Makiinaa siif hin godha. Makiinaa siif hin godha. Amma sabaas ni jira. Garuu haala jiru ni deema moo hin deemu. Bar nu harama bar karaa kana bara wala dabara. Amma karaa kana guyyaa deemu jira guyyaa hin deemne jira. Dhagee erga isaa maaliif biyya keessa jira bara. Yoo gartee kadeemuu ta'e gaafadheetiin tikeeta si muree innuma bar tikeeta deema bara. Amma sabaasii. Laa baasaa miti wanti minibaasiin faan jira. Isaanummaan haa guyyaa deemu guyyaa deemu jira bara. Guyyaa gartee karaan cufamu jira bara. Cufamu cufamu. Mannaara achi dhaqee. Adeeroo. Achi dhaqee mannaara gaafadha. Yaa Rabbi ya Allah ya Rabbi ya Allah. Hin cufamu. Seedu barnaata tasgabbaa'e barnaata. Seedu. Guyyaa lalatiin tikeeta si mura. Obboleessoo. Yoo mani yoo mani baste illee. Guyyaa lama sadii yaanta barnaa. Ta'ullee jarjarin ta'uu barra. Jarjarin ta'uu barra. Atuma ariifatan yaa baran. Ilmaan haadha isaanii bira jiranii si caalaa isaantu ishiitutti aanaa maalumatti kan maasii ariifachiisa. Finfinnee keessa jirtu viidiyoo gadi hin dhiisne guyyaa lama eege Gondar galte jechuudha. Yoo karaa dheeraa jirtu malee osoo Finfinnee keessa jiraatte yeroo sana. Hin taane haasaa jira. Ani garuu gartee karaa kana deemuun dhugumatti gartee baay'ee ulfaataadha ta'uu hin qabu jechaan hin jira. Inni ammoo Sumayya barbaada gartee Sumayyaan akka gartee waan Gondar jirtutti hubatee jira. Garuu Sumayyaan bakka tanaan jira hanga ammatti hin dubbanne jechuudha. Karaa biyyaa galan jira malee Gondar jiraatte, Finfinnee keessa jiraatte, Adaamaa jiraatte, Harar jiraatte Dhiirdhaa jiraatte qabatamatti wanni raabeen hin jiru. Garuu inni Gondar jirti, bakka galtee jirti. Saniifuu achi deemuu qaba jaa. Tikeeta namoonni naan jee. Tikeeta immoo kan xayyaaraa hin jiru. Dhugumatti gartee amma online ilaaleen jira, hin jiru. Makiinaan hin deemuu qaba jaa. Karaa kana immoo makiinaan deemtee nagaan achi gahuu dhiisi, xayyaaraan deemtee deebi'uun gartee baay'ee ulfaataadha jechuudha. Ani dhugatti hedduun gartee rifadhee jira. Waan hin jiru wallaalee jira jechuudha. Maaliif amma Gondar deemellee deemeetiin gartee nama gaafadhaa yookaan immoo obboleessaaf obboleessistiif gartee bilbilaa jamalee bakka isin jirtu qabataman gartee hin beeku. Mana isaaniillee hin beeku jechuudha. Hatta gartee obboleessi Sumayyaadha. Tana dura gartee maallaqa yeroo gartee asirraa inni dabarsiif naan jedhe dabarsuuf. Bilbilaanuu gartee anaaf inni gartee walii galuun baay'ee ulfaataadha. Amma Sumayyaan gartee isaalletti illee bilbiltee yookaan immoo obboleessitti illee gartee akka gartee yoo siif bilbilan akka jalaa hin kaafne yookaan immoo waan biraa gartee timtee jijjiiruu malte jechuudha. Yoo achi gartee deemellee haala biraa keessa galuu danda'a jechuudha. Kanaaf ani dhugatti baay'ee kan gartee yaaddaa jira, rifachaa jira. Hundaafuu ani akkaan godhu godhee jechuudha akka hin deemne ni yaala. Ayyuudhaa fi Oshee Maniifis dawwaleen jira. Isaan Adaamarraa dhufaa jiranii inshallah ayyuulleen gartee gammachuurra jirti. Hundaafuu ani gartee waan hin danda'uun gartee akka Gondar hin deemne ni godha jechuudha. Yoo gartee walii galle xayyaaraanis ta'u wajjin hin deemu. Inni immoo mana keessa jira, hanga gabba'u ni deemaa jeetii wuxifataa jira. Inni duuba saniin ba'a. Ani kaameraa dhokasiitiin gartee waan jiru isin biraan gahachuudha. Maaliif yoon gartee kaameraa irratti qabe waan biraachuu mala. Yookaan immoo viidiyoo gartee viidiyoo diduudha mala. Hundaafuu inshallah rabbi khairaa godhu, hanga dhumatti wajjin turadha. Tikeeta naa murtu malee jechaa jira. Tikeenni immoo hin jiru, dhumatee jira. Makiinaan hin deemaa jira. Magaalaa tana gaa Gondar deemuun baay'ee ulfaataadha. Akkuma beektan gartee ulfaataadha jechuudha. Inni immoo gartee kana durallee gartee deemee hin beeku. Ani walumaa galatti gartee Gondar deemuun kun gartee siif gaarii miti. Tasgabbaa'ee yookaan immoo isin dhuftu. Yoo dheeyxallee gartee yoo gartee bakka isin jirtu hin beekne ulfaataadha. Bakka isin jirtu hanga dhibbaan dhibbatti gartee mirkaneeffattu deemuun qabdu jeenitiin itti dubbachaa jira. Garuu inni gartee dhaga'uu didee jira jechuudha. Tikeeta gartee yoo namoota makiinaan hin deemaa jechaa jira. Garuu makiinaan deemuun baay'ee ulfaataadha. Baay'ee baay'ee ulfaataadha. Hundaafuu mana keessa gabbaa jira. Akkaan gartee kaameraa qopheessee dhokaysee gartee waraabaa jiru inni quban qabu. Sa'id dhugumatti yoo gartee ha Gondar deemu ta'e lubbuun isaatu baay'ee ulfaataadha jechuudha. Lubbuun isaatiin gartee jiraachuun baay'ee ulfaataadha. Maaliif yoo ta'e ta'ellee xayyaaraan isla deeme gaariidha. Inni immoo xayyaaraan hin deemu, hin eeggadhu jarjira jechuudha. Ariifatee jira. Xayyaaraan gartee hin dhaqqabu, makiinumaan hin deemaa jecha jira. Istiimeen yaama. Saido. Yaasu. Sina jira kawo. Maal asii goota? Tikeeta siif mura jee, tikeetni hin jiru, dhumatee jira. Tikeetni jiru naa himte bara kalas. Egaa duuba saniifuu kun keetu waan guddaadha. Tikeettiin hin jiru. Makiinaa dhiisi. Har'a hin jiru, ganaa guyyaa 2 3 booda malee. Xayyaaraan deemteetu nagaan deebi'uun keetu waan guddaadha. Saido si gartee oodha. Adeero. Saniifuu makiinaa jechuun ulfaataadha bara. Yaa kii, maaltu ulfaata? Makiina karaa hagam? Karaan Guyyaa tokko deemame. Tokko miti, maaliif saala man deemne dero. Ayyaa naa Saido gotaa buleesoo. Nu yaasi yaa kii. Yoo ta'ellee amma miti meeta ta'e. Ati tokko makiinaa bira naa hime yookaan gaafadhee taaksiin dhagaanu. Siifin qopheessan, yoo ta'ellee makiinaa mana si qopheessan. Laa, makiinaa naati miti. Inni waan jefe godhu. Uummata waa hojii deemaa yaa kii. Laala, hin ta'u adeero, tasgabbaa'e. Uummata waa hojii deemuu bareeda. Yaasu. Ayya. Obboleessoo jiraachuun feetu. Yaa kii, nu yaasi makiina saa mannaaraan hin jiraa miti, taaksii yoo gaafadhe geessine. Baga bara iddoo qaba bara. Fageeffadhu mee. Taaksii yoo gaafadhe taaksii. Ishee ati qoy qoy. Ati amma rakkoo naa dhufte atam. Laa miti. Yoo deemte eenyu bira deemtame? Gondar immoo. Ni gaggaafadha. Suuraa mul'isaa gaafadha. Mucoo Suuraa eenyu? Marsaa marsaa ni beektaa? Marsaa ni beektaa? Mana hin beeku. Caalisa gaafadha. Obboleessatti yoo argee bilbila. Namaan tilchisatti ni malaa waama. Obboleessi anu dawwalee kan jedhan kasne bara gaafa kan maallaqa gaafa kan maallaqa dabarsine san. Akkasii miti, akkasitti waamu. Lakkoofsa kennan beekami. Achi dhaqee na biraatiin irra bilbilchisa. Dhaamsoo itti isin dhufe kootti jedhee waamsa mucaa. Gondar eegee booda. Dhaabbu siima. Haa inni dhufu eegatiniin Sumayyaan bara itti wajjin himtee gara bara. Manaa deema. Itti himtee bara, warri itti himtee jirti bara. Beeka himuu haa himtu isiin. Egaa. Hayya yaasu. Mala mala na beeka dhiisu, akka itti akka itti mana isaanii argatu. Sirrii miti, jalqaba tasgabbame. Akka itti mana Tasgabbaa'e sirrii miti. Mana akka itti argatu na beeka. Tasgabbaa'ee meetti yaadime dura. Yaasu. Wanni kun gaarii ta'a. Ati yeroo ilmaan kee guddifachuu feetu? Jiraachuu feetu? Bara achuu fedha yaa kidduu. Ati ee dhugaadha, Amaariffallee yoo beekte, amma maal beekta, Amaariffallee yoo beekte garuu Ewa. Ayi lammaati makiina bakka naa himtamu. Dhaqee taaksii nanuun dhaqaa. Taaksii qabadhee makiinaan Gondaree isa jedhee abba fedhe na geessan. Bari ta'ullee sin geessaa kun qubani asin geessaa bara, garuu an si geessee akkamitti si jala deebii deebi'ee gataa? Maaliif deebi'e? Ati yeroo karaan kun bara ulfaata bara. Yaa akii, yoo si ulfaate anaan ulfaatu. Yoo si ulfaate hin ulfaatamu. Obboleessoo, nama gartee makiinaa keessa gabbuusanitti haalaan ta'an irra Sun yeroo lolli jiru, yeroo rakkoon jirtu adda addaati. Yoo amma Ammallee sanuma xayyib. Tasgabbaa'ee jira amma. Amma eessa bulte deemtee? Akii amma tasgabbaa'ee hoteelli guutee bakka fedhe bulaan karaa gubbaan bulaa. Asii miti, taarifaa yeroo deemnu meedaa keessa ciisaan bullee bakka bosona bineensa. Bar kunii fi sun adda bara yeroo kiyya. Maaltu adda godhe? Yaa woo, tasgabbaa'e. Ilmaan kee akka yeetiima ta'uuf hin godhin, taa'e tasgabbaa'e. Abboon akkana asii dhiisa. Amma bakka yoo na himte nu asi. Qoy qoy, qotume qotume qotu. Maal beektaa? Tikeenni tikeeta har'aa fi boroo eneeti. Qoy. Gana har'aaf boru. Boruu. Ishi boroo eneeti. Wantumaan achi dhufeef maali? Boroo hin mura. Wanta achi dhufeef maali namoota? Wanni gara biyyaa galeef maal rakkoo? Miti kaa. Ilmaan siya barbaaduufi. Ta'ullee bara akkanatti miti bara. Nu yaasan makiina bakka jiru na yoo naan hin deemna. Yoo naan himin immoo anu taaksii gaafadhee deemna. Makiina siif hin godha. Makiina siif hin godha. Amma sabaas ni jira. Garuu haala jiru ni deema moo hin deemu? Bar nu karaa bara karaa kana bara wala dabara. Amma karaa kana guyyaa deemu jira, guyyaa hin deemu jira. Dhagee dhaggeessa. Maaliif biyya keessa jira bara? Yoo gartee adeemuu ta'e gaafadheetiin tikeeta si muree innuma bara tikeeta deema bara. Amma sabaasii. Laa, baasa miti, wanti minibaasii fa'aa hin jira. Minibaasii fa'aa jira. Isaanummaan haa guyyaa deemu, guyyaa deemu jira bara. Guyyaa gartee karaan cufamu jira bara. Cufamu cufamu. Annaara achi Ati yeroo achi dhaqee mannaara gaafadhaa jechuudha. Yaa Rabbi ya Allah, ya Rabbi ya Allah. Hin cufamu. Seedu barnaata tasgabbaa'ee barnaata. Seedu. Suuraa siyaasa. Qoy, guyyaa lalatiin tikeeta si mura. Obboleessoo. Yoo mani baas ta'ellee Biyya lama sadii jaan barnaa. Ta'ullee jarjarin ta'uu barra. Jarjarin ta'uu barra. Atuma ariifatan jaa baran. Ilmaan haadha isaanii bira jiranii si caalaa isaantu ishiitutti aanaa maalumatti akka maas ariifachiisa. Finfinnee keessa jirtu viidiyoo gadi hin dhiisne, guyyaa 2 eege Gondar galte jechuudha. Yoo karaa dheeraa jirtu malee osoo Finfinnee keessa jiraatte yeroo